Sababa qarshii abbaa koo fi obboleessa koo lubbuu balleessee biyya Arabaatti deebi'ee seenaa obboleettii keenya takkaa isinii qooda. Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galas rabbii baga jiraattan. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii gochuu hin dagatina, yoo isinitti tole bira darba. Asumarraan aamsi kiyyaa dhallee ta'e bor namoonni yuutuubiin bananne yuutuubii banadhaa itti fayyadama. Akkamitti banamaa arabii nutti fidee afaan arabaati maal ka jettan Abdul Hab ka jedhu yuutuubiinsa afaan oromootiin barsiisee jalqabaa haga dhumaatti abaluu naabanii nama yuutuubii naabanii yoo jettan namni sun iimeelii harka nama sanaa waan jiruuf inumaa namni isinii banu faayidaa takka hin qabu. Nama sana sirriitti amantanii yoo beektan malee nama yuutuubii bansiisuun isin hin fayyadu. Ofuma keessan yuutuubii Abdul Hab jedhu ni jira, isa jala seentanii isa ilaaltanii banachuu dandeessu jechuudha. Sababiinsa yuutuubiin har'aaf waan qalbii isinitti fakkaachuu danda'us har'a biyya Arabaa biyya birrii biyya maallaqaa jira waan ta'eef garuu gaafa biyya galle magaala barbaanne filannee teenye yuutuubii keenya yoo dalaganne bu'aa guddaa qaba waan ta'eef asumarra har'allee ta'e bor yuutuubii banadhaan dhaamsa kiyya. Biyya Arabaa keessaa waggaa 8 ol hojjedhee qarshii abbaa koo amanee abbaa koo irratti ergadhee abbaan koos mana magaalaa naaf bitee mana ajaa'ibaa irratti naaf ijaaree waggaa 8 booda eeyyama fudhee gara biyyaa galee mana koos ilaalladhee qabeenya koo hundaa ilaalee abbaa koo fi obboleessi koo hangafaa walumaa galatti 2 ta'anii jireenya gaarii fi nama hawwatu siif hojjenneerra jechaa waan turaniif anis yeroon galee ilaalu dhugumatti manni sun mana ajaa'ibaa fi horiis akkasuma bitanii laftis waan jiruuf qabeenyi akka ajaa'ibaatti dhugaa dubbachuuf ani akka naannichaatti haadha qabeenyaatii jechuuf waan nama dandeessisuus anis abbaa kootiin kanaa booda gara gaa'ilaatti galuu qabaa jedhee abbaa koof obboleessa koo yoon gaafu isaanis gonkumaa kuni ta'uu hin qabu ammas gara biyya Arabaatti deebi'ii jireenya kana caalaa yookaas magaala guddaatii mana bitii ijaari malee wanti kun hin ta'uu hin deemtu jechuun yeroo sanatti himan anis jecha isaanii fudhee maaliif gara biyya Arabaan deemu umriin koo ganaadha jechuun namoonni asiif asiin si fuuna osoo jedhanii waraqaan ergamee osoo abbaan koo ofirraa deebisuu anis gara biyya Arabaatti imala koo taasisee haa ta'u malee erga biyya Arabaa gahee naannoo waggaa 2 ammas abbaa koof obboleessa koo irratti qarshii ergee isaanis ammas lafa magaalaatii siif binneerraa jabaadhu hojjedhu jechuun yeroo isaan na jabeessan anis baay'ee gammadee dhugaa dubbachuuf mana duraanuu qaba horiis nin qaba garuu waan ani barbaacha biyya Arabaatti deebi'ee tokkoffaan makiinaa guddaa bitachuu yookaas suuqii guddaa banachuu yookaas mana hoteelaa bareedaa isaa banuu kana bichaan na hafe waan ta'eef anis kana hundaa ergan nan godha jedhee abbaan koo garuu lakkii kuni hundi siif hin ta'u qarshii kee hundumaa lafa itti siif binne waan ta'eef ammas mana hoteelaa yoo barbaadde yookaas mana suuqii mana nyaataa guddaa yoo barbaadde siif gochuu dandeenya garuu makiinaa bitaa ka jettutti nuti siif hin eeyyamnu jechuun anis rakkoo hin qabu gaafan galee qabeenya koo gurguree waan barbaade godha jechuuf tarii maatii keef maal gootee jechuun keessa waa hin oolleef ani maatii koof waan guddaa gochuu baadhus duraanuu qabeenya of dandahanii waan qabaniif guyyaa isaan rakkatan yookaas waan isaan barbaadan qarshiis nan ergaafi waan ta'eef isaanis qarshii haganatti waan nan barbaanneef abbaan koo ijoollee dhiiraa 5 fi durba 3 waan qabuuf hundi keenya mataa keenya dandeenye osoo hin taane isaan keessaa anatu biyya Arabaa jira waan ta'eef garuu warri kaan namoonni hojjetaa ta'anis waan jiraniif abbaan koo baay'ee takkas waan na jaalatuuf hojiirra siif ooshineerra jedhanii osuma kanaan jiru waggaa 2 ergan lafa bitee booda naannoo waggaa 4 fixee mana irratti naaf ijaaraa jedhee ammas qarshii waggaa 2 isaanirra waan jiruuf isaanis mana siif ijaarra jechuun mana ajaa'ibaa kireeffamuu danda'u magaala guddoo naannoo magaala Bishooftuutii naaf hojjechiisanii yookaas mana naaf xumuranii kanaa booda waan barbaadde godhachuu yookaas galuu dandeessa yeroo isaan naan jedhan anis qarshii waggaa tokkollee harkatti qaba jechuun yeroon taa'ee naannoo waggaa 5 yookaas haga waggaa 6 yeroon taa'u mana sana keessa hundumaa xumuree mana siree yookaas mana algaa kan ta'e wayii sirriitti ergan xumuree booda haa ta'u malee guyyaa tokko ergan waggaa 6 fixee harmeen koo baay'ee waan dhukkubsattuuf kootu na argii ani lubbuun addunyaa kanarraa darbuu fi qarshiin naansii caalamoo jettee
halkanii guyyaa waan boosseef anis dhugumatti harmeen koo dhukkubsatti jedhee abbaa koo fi obboleessa koo yeroo gaafu isaanis dhukkuba maal qabdii dhukkuba sammuu godhatte moo akka atiin hojjetanneef si jeeqaa jirti jechuun baay'ee na daangeessanis obbolaan koo hundi akka ni galu waan hin barbaanneef harmee koo qofaatu kootu maaliif akkas taataa maaliif waggaa amma kanaa hojjettaa jechuun namni boohu ishee duwwaa waan ta'eef anis harmeen koo maal taate akkas boosi jechuun maadaamii koo eeyyama ji'a lamaa yookaas baatii lamaa naaf kennii harmee koo baay'ee dhukkuba jechuun gara biyyaa tikeettii kutadhee yeroon galu haati koo dhukkubsachuu miti mataan waan isheen dhukkubneef maal taatee na waamtee hin maraatte moo otoon jecha abbaa koo fi obboleessa koo dhagaheera ta'ee ati maaliif na waamta hojiirraa jedhe yeroo harmee kootti ooriu qoyti qotas gabbaahii maaltu akkasi godhaa waanii fi si waame nan qaba waan ta'eef amma xiqqoo sammuu keetti deebii jechuun yeroon torbee tokko yookaas torbee lama argin fixee booda harmeen koo ati qabeenyaan qaba jettee iitaayii abbaan kee qabeenya ati biyya arabaatti hojjette hundaa ijoollee isaaf hiree hunda isaanii gahee isaaniitti akka waan hansaa ta'etti hiree fi mana kee diiganii hirachuu yookaas qarshii isaa hirachuu gurguranii waan ta'eef ati hireen ati qabdu addunyaa kanarraa maalii isaanumaaf hojjettaa manni isaan mana hoteela ajaa'ibaa mana akkas akkasiitiin jedhan isumatu itti fuudhuuf jira obboleessuma keetu achi keessatti fuudhee gar tokkotti kireessee gar tokkotti immoo mana jireenyaa godhachuuf malee ati maaliif shaawwadantaa anoo kanumaaf si waamee yaa mucaa koo akka ati achitti duutuu waan hin barbaannee fi malee ani dhukkuba tokkollee hin qabu jechuun harmeen koo yeroo natti himtu anis deebisee harmee kooti maal abbaan koo akkamitti akkas na godhaa wanti kun dhugaa ta'uu hin qabu ati hin maraatte moo abbaan koo osuma du'eellee yookaas osoo lubbuun isaa keessaa bahuu gahee qabeenya kan saannoo hira malee kan koo maalitti bira gaha jechuun yeroon haadha koo gaafu innis ijoolleetu akkana godhee yookaas obboleessa keetu isheen halagaatti heerumti waan ta'eef maal asii qabdii jechuun obboleessi kee waan gorsuuf abbaan kees dubbiin dhugaadha jechuun waan sitti jijjiirameef ati biyya namaa keessa taa'u malee qarshii tokkollee waan hin qabaanneef amma garuu gaafatachuu dandeessa yeroo jettu anis qulfiin abbaa koorra waan jiruuf mana naaf kennii baneen kireessuu barbaada yookaas nan qulqulleessa yeroon jedhu abbaan koo mana maal asii qabdaa dubartiin mana maal qabdii manni ishee mana abbaa manaa isheeti malee ati maal asii qabda jechuun yeroo natti dubbatu anis maal jechuudha mana waggaa 8 taa'een ijaarre moo maal keessaa qabdaa jedhee yeroon abbaa koo gaafu innis anatti deebistee maal keessaa qabda naan jettamoo jechuun yeroo na kabalu anis boo'ee gara manaatti deebi'ee harmee kootiin abbaan koo akkas naan jee jechuun eeyyee dhugaadhaa sitti himeen jira garuu mana keessa tokkollee deemii ilaalee yeroo naan jettu anis dhaqee obboleessi koo achi keessa waan galuuf manni mana ajaa'ibaatii galatoomii mana naaf ijaarte yeroon jiru innis har'a bulii ganama odeessinaa jechuun na bushee ganama yeroo hirribaa kaanu buna naaf bitee manuma bunaa sana jalatti ati maal qabdaa dubartiin hin heerumti malee hin fuuti moo ati maal ijaarrattee maal qabdaa nutu mana siif ijaaree dhiira itti fiddamoo akkam gochuu fi abbaa qabeenyaa tokko deemtee barbaaddachuu dandeessaa yoo sii ta'uu baate immoo biyya arabaa keetti deebi'uu dandeessa jechuun obboleessi koos jechuma abbaan koo yeroo natti dubbatu otoo isin ta'ee yoona kana maal filattuuti obboleessa koo akkam akkas naan jettaa poolisii sitti waamee si qabsiisa yeroon jedhu poolisii istee abbaa poolisii waamuu dandeessaa jechuun na tuffatee manuma bunaa sana jalatti dhadhiise yeroo tokko anis mucayyoon hiriyyaa koo tokko magaala sana waan jirtuuf koottu achi deemna yeroon jedhu halkan bakkuma inni ijaare sana manuma koo jechuu kooti achi deemee anaan bulaa ganama manatti hangalaa yeroon isaan jedhu mana maal haadha kee asii qabdaa deemi jechuun yeroo inni na ari'u anis deemee halkan baajaajii qabadhee bakka halkan baajaajiitiin deemee siree qabadhee mana siree eessan beekaa miti akkuma ta'aasaatti bulee ganama mana maatii kootti deebi'ee harmee kootiin maal gochuun qabaa ani dafqa koo tokko hin argadhu jechuudha moo ammas waggaa 6 dura waggaa 8 waggaa 14 maaliif nama raachitu ishii waama birrii xiqqoo naaf kennaa jennaanis hodidan yeroo jiru harmeen koos eeyyen ani kana isaan mari'atan waan hin beekuuf si waamee biyya ormaattis hin deebi'in kanaa
booda asuma taa'ee jireenya kee uffadhu jettee yeroo isheen natti himtu anis eeshi jedhee namuma hojjetaa wayii tokko ta'e naannoo mana keenyaa magaalaa Finfinnee kan jiraatu innis akkan isa bira jiraadhuuf yeroo ofitti na waamu akkuma ta'aasaatti nikaa godhatee na fuudhee anis isa bira taa'uun baay'ee waan na dabbareef sababiinsaa ani qabeenya koo amma kana eessatti gatee waggaa 14 dugda hin qabu humna hin qabu yookaan mana hin qabu ani isa waliinis jiraachuuf abdii dhabee gara manaatti deebi'ee harmeen koo abbaan koo eessa jira yeroo hin jedhu abbaan koo hinumaa yeroo dhufu ati maalumatti dhufta mana kanaa hin baatu jechuun obboleessa koo waliin deemaa obboleessa koo waliin kan narra xiqqaa waan jiruuf bakka mana kiraayii wayii deeme akkanaa barbaadan itti himu innis gara koo ta'ee taa'ii maaliif deemtaa manni mana keenya kan keessi hawwatan malee mana harmee koo sin hawwatanii yaa abbaa maal taatee obboleettii koo biyya namaa keessatti amma kana gubachaa turte maaliif akkana goota yeroo jedhu inumaa albee fudhatee obboleessa kootti yeroo ka'u anis harka duubaan abbaa kootti utaalee albee irraa fuudhee morma isaatti naqee abbaan koo bakkuma sanatti yeroo kufu obboleessa koottis daawwalanii yeroo himan anis mana sanaa baqadhee waan hin badeef haa ta'u malee magaalaa Finfinnee bakkuma duraan abbaan manaa koo jiru sana dhaqee akkasittiin abbaa koo ajjeesee yeroo dhufe yeroo jedhu innis nama gumaa taatee manarraa fuutare bayi jechuun yeroo ofirraa na ari'u obboleessa koo kan mana koo na hawwate nama qarshii xiqqoon itti bitee ajjeesisiisee torbeetiin lamaan isaanii erga awwaalamanii booda mana koos fudhee waraqaa abbaan koo bakka kaahee harmeen koo waan beektuuf mana koos gurguradhee magaalaa Finfinnee keessatti mana ajaa'ibaa ijaaradhee amma heerumee haadha ijoollee lamaa ta'ee waan hin jiruuf haa ta'u malee halkaniif guyyaa akkaataatti abbaa koo ajjeese baay'ee waan na cinqeef obboleessa koo caalaa duuti abbaa koo haga har'aatti na cinqaa waan jiruuf mee badiin keetii maaliif dafqa kee irratti akkana gootee maaf abbaa kee irratti harka kee ol fuutee ammayyuu ganaa gubatta naan jettu moo dafqa keetii biyya namaa keessatti rakkattee naan jettu moo ani garuu osoo akka ammaa yaadni naa galeera ta'e abbaa koo ajjeesuu miti inumaayyuu maqaa isaa dhahuu dhiisee biyyuma arabaatti deebi'ee hojjetadhee jiraachuu nan danda'a ture ani garuu yeroo sana obsa dhabee dhugaa dubbachuuf qarshii naannoo waggaa 8 hojjedhe sana jaartii dulloomtuu halkaniif guyyaa sagaraa ishee jalaa fuudhee miicee har'a moo boru narratti duuti jedhee osoo rifadhu waggaa 8 taa'ee qarshii kana fidee gaafa biyya dhufee isaan na hawwatan immoo baay'ee takka waan of wallaaleef osoo akka ammaa ta'ee dhugaa dubbachuuf maqaa isaanii yoo dhahu mee isin amma garuu jireenya gammachuu jiraachaan jira garuu keessi koo gammachuu hin qabu waa'een abbaa koo narra deddeebi'ee waan na cinqaa jiruuf mee isin maal naan jettu situ badii qaba jettumoo gara amantii kee deebi'ii qalbiin kee siif deebi'a naan jettumoo obboleeyyan kiyya biyya namaa jirtan qarshii keessan haadha koo abbaa koo eenyuu koo jettanii warri argitan tarii abbaanis haatis tokko miti waan ta'eef warri akka koo rabbiin abbaa abaaramaa fi obboleessa abaaramaa isinitti erge obsaa qarshii keessa yoo abdanillee obsumaan jiraadha malee tarkaanfii ani fudhe kana akka hin fudhanneen aamsa kootii galatooma itti obboleettiin keenya sagalee adda kukkutaa viidiyoo kana hojjechuu koo fi hedduu ifa manaaf godha hojiirra jira yeroo baay'ee gidduu gidduutti dhugaa dubbachuuf mana arabaa keessatti viidiyoo hojjechuun hedduu namatti hin tolu soo mana ofii ta'ee seeraan ta'anii hojjetu. Viidiyoo obboleettii keenya yookaas immoo seenaa obboleettii keenya kanarraa namoonni hedduun keessa maal barattu isiniin barsiisa malee isheef waan fayyadu hin qabu akkuma dura isiniin jedhe namoonni gaafa seenaa isaa nuti argatan akka nuti irraa barannuuf malee nama sana hin fayyadu jechuudha amma fakkeenyaaf mucayyoon kun abbaa kootii obboleessa kootiitti qarshii irratti argattee garuu immoo isaan kana itti yaadanii harka nyaatanii maatii hedduutu nama nyaata maatiin tokko miti tarii maatiin nama tokko gaarii yoo ta'an maatiin nama tokko immoo badaadha kanaafuu obboleettii keenya rabbi obsasii kaa kennu jechuudha. barbaada akka koottan akka yaada dhuunfaa kootti warri kaan ifa manarraa ta'a hordoftoonni kiyyaa badii qabda jedhee hin yaadu sababiin isaa gaafa mana arabaa kana keessa luka keenya hadoonnee halkanii guyyaa hirriba dhabnee shaqaalaa jedhamnee fedhu nyaannee feetummoo osoo hin nyaatiin hifatamaa maqaa adda addaa baannee nda'um gaafa namni tokko biyya arabaa keessatti baalagee ta'u walitti shamarra biyya arabaa jedhama maqaa hundaa biyya alaaf biyya keessaa baannee qarshii kana gaafa finnee namni immoo nu kaadu
ajjeesuu miti osoo kukkutee achi gate yoo ani dhugaa dubbachuuf akka kiyyetti ani ofin beeku sababiin isaa akkamitti akka qarshiin dhufu nama siqaa argetu beeka tarii namoonni tokko manni gaarii isin gahee qarshiin maaliree jechuu dandeessanii garuu manni arabaa tokko miti. Ijoollee nyaata sun nyaatiin rafutu jira. Ka harka arabaarraa eeggate nyaatutu jira. Kanaaf obboleettii keenya rabbi obsa siif haa kennu jechuu barbaada. Badii kee hundaa rabbiin siif haa dhiisu. Abbaa keellee rabbi warra jannata haa godhu obboleessa keellee akkanuma. Warreen maatii badaa akkasii qabdan qarshii keessan isin ganan qarshii keessan baay'insaa irratti hin ergina. Akkaawuntii mataa keessan irratti ergadha. Yoo ta'u baate qarshii keessan of biratti qabadha. Waggaa 2 taa'aa gala. Lafa wayii bitadha. Buukii keessan baafadha deebi'aa koottaa malee. Waggaa 5 jaha teessanii maatii keessatti qarshii ergitanii qarshiin kun beeki seexana qarshiin kun akkuma waan gaarii hojjetu waan badaallee hojjeta abbaaf haadha ilmoollee walitti naqaa sababiin isaa ni beektanii birri irratti firri hin jiru kanaaf obboleettii keenya rabbi obsasiif haa kennu isinillee badii ishee maal akka ta'ee fi maaliif akka dhiisuu didde abbaa ishee kanarraa maaliif akka addunyaa kanarraa obboleessa isheellee maaliif balleessite yaada qabdan qoodaa fi asumarraan namoonni yuutuubiin bananne har'allee barullee kaasanitti keessaafuu warreen waayifaa arabaa fayyadamtan yuutuubii banadhaa baay'een keessan immoo yuutuubii binnaa yuutuubii bituun akkami jettanii yuutuubii hin bitiina yuutuubii bituun gaariidha garuu yuutuubii yoo bitte yoo asirratti irratti hojjette homaa rakkoo hin qabu yoo bittee immoo irratti hin hojjenne siif kisaaradha jechuudha yoo bante garuu ji'a 3-4 keessatti seera isaa guuttee ofiisaa maallaqa dhuunfaasaa waan jalqabuu fi ofii keessan osoo banattanii irra baay'ee gaariidha bituunis homaa rakkoo hin qabu yoo irratti hojjettanii jechuudha walumaa galatti yuutuubii banadhaan amsa